Galgala ayyaana Maxinoo bartoonni isaa walitti dacha'anii bashaddaqanii kolfu Gooftaa wajjin maaddiitti dhiyaatanii. Gidduutti ka'ee dhaabbatee Gooftaan waa dubbate dhiphachuunsaa akka ga'e adeemaatti adeemnaa jedhee gara gaara ejersaatti isaan fudhatee ol ba'e. Isaaniin ribatuu dadhabsee olirra isaan ciciibse. Gooftaan immoo qofaasaa dafqa dhiigaa coccobse. Galgala dhiphuusaa sana of wallaalaniitu isaan rafanii sila isaan biraan ba'e Yihudaan ni gantuu isaanii. Billaa isaanii luqqifatanii loltoonni isaanitti banbananii isaan dhiisaa na qabadhaa jedhee itti of kenneef kagoonni. Fudhatanii galanii itti qoosanii, itti baacanii, itti tufanii, dubbiirra barbaadanii. Kanuma keessa kan ittiin isa hammeessan hin argan yaaduma isaanii keessaa fuudhanii. Mana qulqullummaa keessatti goolii kaasa. Dubbii sobaaf irraa kaataa saba barsiisa. Hojii isaa tokkoon tolu nageenya keenya booressa. Tokkummaa keenya diigee wal qooduu tatamsaasa. Ani mootiidhas ofiin jedha Philaaxoos tuffachuu isaatiin. Gibira immoo siif hin baasu kenneen beeku aandi saantim. Jedhanii ragaa sobaa irratti sassaabanii akka ajjeesisuuf Philaaxoos kakaasan. Philaaxoos ilaallaan dubbichi akkas miti gooftaan badii hin qabu. Garuu murtuu du'aa yoo itti laate malee ija saba sanaa homtinuu gadi hin qabu. Anis bakka dukkanaaf sodaachisaa sana taa'ee waca guddaa keessaa maqaa koo dhaga'e. Ergamoota mootichaa keessaa tokko gara kootti fiigee baga gammadde kan du'a si oolchutu argame bakka kee siif dhiige. Kun amma mootichi isatti du'a siif immoo birmadummaa murteessee itti godheera mallattoo mootummaa ka'ii jabaadhu duuti keessa feera Naazreetichi duunaan bilisummaan siif ta'eera jedhee yeroo natti himu an akkamitti amanu? Eenyuun yakka koo sanaaf dabarsee of kennu? Abbaan koo na oolchuu hin dandeenye du'atti na laate. Maaloo eenyuun harmee caalaa akkas na jaallate? Jechaan gadi ba'e mana hidhaan keessa taa'ee guyyaa du'a koo eegu keessa anatu hin eegne malee Yesuus yeroo dhufu seenaa nama haaressa. Yeroon isa argu eenyummaan isaa beekamu dur dhiigaan balleessanii buursanii itti qoosu qoraattii mataarra kaa'aniif foon isaa kukkutanii. Akkasitti Yesuus koo bakka koo aarsaa ta'e inni na jaallannaan Barabbaan bilisan ba'e. Qoraattii mataatti giddillaa qoleetti baachisanii sibiilichaan reebaa gaara Golgootaatti inni kaan arrabsaa inni kaan tumachaa gooftaa koo qulqulluu ol baasan daddarbachaa gindillaa baachisanitti Yesuus rarraasanii hamma lubbuun isaa baatutti achirratti dhiphisanii gaafa inni abbaa isaa waammatee lubbuun isaa keessaa baatu bartootatti uffate gadda guddaa isaatu. Ifni isaanii dukkanaan gammachuun isaanii gaddaan jalaa jijjiirannaan hundumtuu yaadaan badan. Kaanee jiruu keenyatti deebinuu dhaqee qabu quxummii koo. Ani immoo hojii mootummaan qaba dhaqee funaanuu qaraxa koo. Jedhee hundumtuu gaddaan duuba deebi'uuf utuu yaaduu buusee baasee nagaan siniif haa ta'u ittiin jedhe ballachi godhee surraa isaa isaan irratti ibsee. Du'ee nafa seetanii isinitti himne ani dursee cubbuu keessaniif hin aarsaa ta'a ulfina koo ofirraa baasee guyyaa sadaffaatti du'aan hankaa deebiin ol ba'a teessoo kootti kana booda duuti aboo dhabee aangoon hundinuus kan kooti. Anumatu du'aa kee reeffa koo rirmi hin nyaatu. Kunoo qaqqabii ilaali Toomaas maaf hin amantu? Egaa si'achi qofaan taatan bara hundumaa ani isin faana. Hafuura koon isiniif erga inni isiniif ta'a humna. Akkuma jedhe nuuf erge hafuura qulqulluu mallattoo injifannoo. Har'a isatu nu dhaabe nu dadhabne humni fannoo.